بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega salaamtaadhaatii gaa، الحمد لله، رب سبحانه وتعالى baga ji'a kabajamaa, ji'a bareedaa kanaan nu gahe jechaadha. Har'a إن شاء الله تعالى yoo Rabbiin keenya nuuf laaffisee wanni wajjiin laallu علو الهمة، ilmi namaa yaada isaa dheereessuu, hamilee isaa jabeessuu waan je'amu jechuudha. Kanaaf ilmi namaa tokko yaada gabaabbachuu hin qabu, hamileen isaa gabaabbachuu hin qabdu, wannummaan hin taane karaaratti isaa hambisuu hin qabdu. Ilmi namaa hamileen isaa dheerachuu qabdi. Kanaaf himmaadha yookaan علو الهمة hoggaaniif jenne, hamileen namaa dheerachuudha hoggaaniif jenne, taariifni isaa akka afaan Arabaatti yooniif kalaallu taate, على الشيء wanni takka ol taate, wanni takka hoggaaniif ol fudhamte, wanni sun ol fuudhamte jennaan. ويدل على السمو والارتفاع، wanni san darajaan isiidhaa hogguu ol fuudhamte, darajaan isiidhaa ol kaate jennaan. Akkasuma maasiis himmaadha hoggaaniif jenne, hiikaan isaa waan ilmi namaa itti yaaddawe takka, waan akkanaa kana godhuun qaba, waan akkanaa kana hojjechuudhaan qaba je'ee namni tokko hoggaaniif yaade, akka afaan Arabaatti himmaa jechuun kanuma. تقول إنه لعظيم الهمة، fakkeenyaaf namni kun yaadni isaa guddaadha, hamileen isaa jabduudha akka jechuudhaati. Ammoo akka warra aadaa istilaahaa, warra shari'aadhaatti, himmaadha yookaan علو الهمة jechuun توجه القلب، namtichi qalbii isaa garagalchuudha, akkasuma maasis hamilee isaa garagalchuudha, waan silaa barbaade sanitti gahuudhaaf jecha gara waan barbaade sanitti hamilee isaa deebisuudha, keessaa gubbaa isaatiin gara waan silaa hojjechuu barbaadu sanitti deebi'uudha. Kanaatu علو الهمة jedhama. علو الهمة n kun yookaan hamilee dheerachuun kun amala tokko, amala bareedaa kan Rabbiin سبحانه وتعالى uumamaan ilma namaa keessa kaaye, haala bareedaa tokko kan islaaminaanis irratti nama kaase, ka islaaminaanis haala bareedaa kana qabadhaa, haala bareedaa kana qabadhaa jettee itti nama yaamte. Himmaa bareedduu yookaan علو الهمة jechuun kana. Himmaa isaa jabeeysee, hamilee isaa jabeeysee, jannata fagoo jiru san niin arkadhaa je'ee duniyaa tanarratti yooniif hamilee isaa jabeeyse, yaanni isaa bareedaan kun jannata silaa fagoo Rabbiin سبحانه وتعالى jannanni qaaliidha je'e san namni hamilee isaa yookaan himmaa isaa dheeressuun argachuu danda'a jechuudha. Akkasuma ammaasis Rabbiin سبحانه وتعالى ayata biraa keessatti dubbatee maal jedha? Nabi Muhammad hoggaanii fi dubbisu, hoggaaniif ummanni mushrikaa isatti roorrise, hoggaa rakkoon garagaraa isarra geesse, hamilii teemmuriin, nama si dura waan kana keessa dabreetu jira, kanaaf hamilii tee dheereessuu qabda waan jiru Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana keessatti Nabi keenya عليه الصلاة والسلام akka isaan yaada isaanii dheeressan himeef. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل، yaa Nabii kiyya Muhammad, hamilee tee dheereysi yookaan obsa qabaadhu, akka warri isin dura dabran warreen obsa qaban, obsa jajjabaa warreen qaban, ambiyoota irraa si dura dabranitti isaan san fakkeenya godhadhu, karaa isaan deeman san faana bu'i jechuudhaan Rabbiin سبحانه وتعالى waa'ee ulul azmii Nabii keenya عليه الصلاة والسلام hoggaa itti himu akka inni hamilee isaa dheereysu. Akka inni himmaa isaa jabeessu itti hime jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkasuma ammaasiis waa'ee himmaa dheereessuu, namni yaada isaa dheereessee waan hin taaneef fashalee akka karatti hin hafne, aayata Quraanaa bakka hedduu keessatti hoggaa dubbatu ammaasiis akkana ja'a Rabbiin: rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa beey'un an dhikrillaah wa an salaati wa iqaami salaah yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu wal absaar. Bar dhiiraatu jira, warreen naggadaa fi waaheen adda addaa, waaheen duniyaadhaa isaan hin shaaqalle, salaata Rabbiirraa, ibaadaa Rabbiirraa, zakaa kannachuurraa warreen kun hundinuu isaan hin shaaqalleetu jira, warreen duniyaan salaata irraa isaan hin shaaqalle je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rijaal je'ee Rabbiin Quraana keessa dubbate. Kanaafuu hamilee teenya yoo dheereessine bakka barbaanne hunda ni geenya jechuudha. Akkasuma ammaasiis yoo hamilee teenya dheereessine, yoo hamileen teenya jabaatte, waan yaanne hunda itti gahuu dandeenya jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, wanni nurraa barbaachisu hamilee teenya dheeressinee karaa dheeraa waan deemuudhaaf deemnuuf hamilee teenya dheeressinee himmaan teenya guddattee waan hin taaneef karaadhatti kan hafne hamilee teenya haa dheeressinuun jaa. Akkasuma kutaan lammaffaadhaa, hamilee dheeressuun eega kana fakkaate, mee fakkeenyi warra nu dura dabranii eenyufaadhaatu hamilee isaanii dheeressuudhaan waan barbaadanitti gahan waan ju'u kutaa lammaffaa irratti, sadarkaa duraa irratti Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam fudhannee kutaa lammaffaadhaatti walitti deebina. Hangasiifuu gammachuudhaa fi boqonnaadhaan nu eegaa jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi.